كنو هذا وبي نجام بوته جرتي بقى نودفتي هذا وبي جناني قد بتشوف بس إن ما تلا مكابا نال قدن نمو أفسنا قد بتشوف dubartii jabduu uummanni Oromoo qabu keessa ishee takka uummanni keenya kunoo shamarran keenya dubartii jabduu Dr. Awwala Loos addeefantuu simachaa jiru. هذا هو بي الرفيق قرين بي جرمن شيء كنا سيمتا جرا طب نبشر أمانغو هذا وبي دبرتي جبدو جدو ترجمتي دوغا دبچوف لفين قرون نجانو dubara jabdu si bursa kan si kan Fatia Pekiteni. bursa kan kunoti hada wabiti fantu galato mi bagana kan dufte kuno awasni kenna qero fi qarren oromo di Jerman akanatti soli isan simate awasni kenna galatomu ada mana gutati kuno akanatti isan simanne deema jirra ammaga bakka isan qubatan geessina jechuudha awasni kenna dhugaa dubbachuuf guyyaa nadhaa kun guyyaa akka namatti ulfaatu yoo fagoote ittanii ilaaltan akka salphaasiin fakkaachuu mala garuu namni isii argee nama hacaaluu arginu namatti fakkaata baay'ee nama onni nama dhaata dhugaa dubbachuuf obsuunis nama rakkisa abduu kuno kabajamoo Dr. Awwala Loos artisti Pagan Fure Faanis hawaasni keenya biyya Jarman qeerroo fi qarreen akkanatti isaan shimatanii dubartii jabduu dhugaa dubbachuuf namni ni bu'aa isiin akka garuu namni hin boonne nama jajjabeessiti dhugaa dubbachuuf kana kanaaf kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya dirree xayyaaraa keessa amma bahaa jirra. Okay. Rabbiin obsa nuuf haa kennu dhugaan Haacaaluu ni baha. Haacaaluun kan du'e Oromoo hundarraati. Dhugaa Oromootiif haqa Oromootiif jedhee ajjeefame. Badiin inni dalagee yakki inni hojjete tokko illee hin jiru. Dhugaa dubbachuuf hunda har'a ammas borus iftaanis Haacaaluun onnee saba uummata Oromoo hunda keessa ni jiraata. Abbaa Zaaraa isa jira.
فتو اوكي اما سمنا جرا سمنا غاري اوكي يا كولكشن جدون نرى بهيغا كنو كامبراس كنو نجرا ارتست تلفا غانفوريس نجدوتي ارغما سمنا جايبات توري يا هواس اورومو بيا جرماني في على سمنا سيبي مال جت كبجما كنا دوغاربي ارتست كنا قبسا غميس غنما لبون جراتي كانت ارغون كينيا وان غدارا يمچيونس نغانو غلتي كناف ابكا جرتنتي غمدا بكشين وستت هندت موسمنا غاري غدافي انجرا غلطومي ارتست با غانفوري غلطومي باي غلطومي ايغاكا سيري كنا مال جتا انا والله ميمان قبچو دبيتا يروسي ارغي اسين جبدو ديو كرم نيمبوني غرتي مال غوتا سيغلي ياو isi lama kayo inni irratti wareegamee san qofa galmaan ga'uudhaaf dubartii onnattee hidhattee mudhiisi lafaa kaate jechuudha. Kanaaf akka seen ammoo kaayoo isaa san galmaan geettu abdii qabna. Kaayoo si ammoo galmaan ga'uu keessatti ammoo birmannaa uummata keenyaa birmannaa saba keenyaa barbaaddi. Kanaaf Oromoon hundi birmachuu fi qabaa ishee kana cinaa dhaabbachuu qabaa jajjabeessuu ni qabna. Dirqama qabna isin jenna. Caaluun keenya nu jalaa wareegamee isii tana nu dhiisee deemee jira isin kun akkuma namni hundinuu Oromoon guutuun arguu sabboontuu isin har'a shamarran dhiira taatee waan Caaluun bakka hin gahiin isin bakka hin ga'uudhaaf har'a kanatti taafattee Yurooppin jennee biyya keessa kan namni hundi argaa ture sani rabbummaan isii umrii nu haa dheeressu ijoollee isaallee nu haa guddisu wanni nu qabnu amma isii fi ijoollee masiiti inshaallah bakka jirru guutuutti nu hundi hawaasni keenya guyyaa dilbataa akka nafne isheen gaa Boorana keessatti dhagaa bu'uura manneen barnootaa keessatti jirti manneen barnoota maqaa Caaluudhaan moggaafamanii faawundeeshinii qabdi faawundeeshinii isii kun faawundeeshinii gargaarsati warroota gartee yatiima fa'aa ijoollee barnoota mana barnootaan barachuu hin dandeenye kan dabtaraa fi qalama bitachuu hin dandeenye nama gartee humna hin qabne umriidhaan illee deeman gargaaruudha faawundeeshinii isii kuni faawundeeshinii isii kan jiraachisu ammoo nuti uummata Oromooti uummanni Oromoo harka wal qabannee isii cinaa haa dhaabbannu haa jajjabeessinu inni itti haa goonu hamilee itti haa goonu isin jechuu barbaada. Isaanis waan dhibaniif iddoo gartee isaan qubatanitti booda wal agarra nu faana bu'aa isin jechuu barbaada. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Amma imalarra deemuu waan qabnuu fi Oromootiyaa jajjabaadhaa isin jechuu barbaada. Konkolaataa kenna gubbaa jiraami? Haa deemnu gaa gubbaa. Kootta gaa. Kenna jala jira kenna isbira jira. Maa achuma jira barka achi kaastati maa? Kootta. Kootta as jira konkolaataan. Okay. Salam bakati restoranti restoranti beena inde na Samira garu jajjabdu dubartii jabdu hedduu natti boyna ette wallahi natti boy akkasitti kasatti hadara natti boyna hedduu wallahi maal akkan jeesi dubartii kittisla kanatti jabdu taate yaa dubartii akkana tanan nu barbaachisa dubartii gartee kaayoo kaleessa inni irra wareegame san galmaan geetu mootillee akka Jarmaniitti akka magaalaa Mushiniitti illee gaddaan qaba dubartoonni arra ya rakkoon qabu maali beektaa har'a baanee simannee jirra akka gaariitti qeerroon keenya hawaasni keenya jechuudha inshaallah amma kan daran kan eegamu inni guddaan dilbata guyyaa dilbataa achitti argamuudhaan ishee tana jajjabeessu Oromoon lakka ammas ni jira Caaluun ammas ni jira akka ishiin jettu onne turu nutillee warra boo'ee natti boo'ina adaraa nun jette yaa hanqam takka if keessa nu deebifte nutillee yaa hanqam takka nutillee if keessa nu deebifte natti boo'ina adaraa jettee wallaahi yaa kanaafuyyuu daran jabaachuu qabna Caaluun jiraachuudhaaf faawundeeshiniin isaa maqaan isaa jiraachuu qaba kanaaf faawundeeshiniin kun kan jiraachuu danda'u ammoo yoo uummanni Oromoo ishee cinaa dhaabbate kaayoo kaleessa Caaluun irra wareegame san hubannee yoo dhugatti gumaa Caaluu kabaasuu barbaannu taate faawundeeshinii Caaluu dhaabbate kana gargaaru haadha wabii fi ilmaan isaa hamileetti horu maaliif Caaluun nuuf qaroo kenna nuuf goota nuuf leenca ani Oromoodhaaf qaalii jedhee barabu Caaluun eenyu abdatee kana jedhe saba isaa lammii isaa uummata isaa abdatee ani Oromoodhaaf qaaliidha jedhe dhugumatti Caaluun Oromoodhaaf qaaliidha qaroo nu jaamsan qaroo takka dhabnee jirra kanaaf qaroon keenya akka nu deebi'u maqaan isaa jiraachuu qaba Caaluun dhugumatti jiraachuu qaba jechuudha akka Caaluun jiraatu seenaan isaa maqaan isaa akka addunyaa kanarraa hin banne seenota akkasiisan hojjechuu dalaguudha kana siin jedha kabajamtoota qaqqaaliiwwan egaa gana siniif dhaamsa dabarsinee ni gaha booda gaa walitti deebinee bal'inaan kan wal agarru taana nagaa keessa nu jiraadhaa